Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirra jirtuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin faana haa jiraatu. An nagaa kooti galata Rabbii baga jiraattanii. Akkasumas warroonni like subscribe gootanii hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jedha. Asitti aansuudhaan Roozaani amma nuti gammanne yookaan immoo amma keessi keenya gammadee keessi Sa'idoollee gammadee Sa'idoo bichaa miti waan isin dhibu daawwattoonni isaanii hunduma keenyatu gammadee jechuudha. Isin warri koomentii barreessitanii warri isaan daawwattanii warroonni isaan jaallattanii hundi keessan iyyuu jechuudha gammaddanii turtanii jechuu garuu immoo akkuma gadditanii hundi keessanii akkuma gammaddanii hundi keessan immoo gadditanii jirtu jechuudha. Ijoollee baay'een baay'ee tokko bakka Roozaa dhugaa Rabbii tuktukii irrayyuu geessanii jechuudha. Roozaadhaan jechan taanii waan hin taane bakka dhugaa Rabbiin isinin jedha. Viidiyoo sana waraabee ijoolleen bakka tuktukii irratti suuraa Sa'idoo, suuraa Roozaa, suuraa Sumayyaa, Sumayyaa achi ol galagashanii Sa'idoodhaa fi Roozaa achi gadi galagashanii irra taa'anii jechuudha tiktookii irratti. Dhugaa Rabbiin isinin jedha. Viidiyoo sana waraabee kolfaan ture jechuudha dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko bakka ijoollee baay'een aaranii Roozaa arrabsaa jiru jechuudha. Akkamittiinitu ati Oromoo taatee ilma Oromoo diddaa, akkamittiinitu mucaa ganda keetii mucaa biyya keetii diddaa, Sa'idoo akkamittiin diduu dandeesse ati Sa'idoodha tole jechuu qabda malee Sa'idoo diduu hin qabdu, akkamitti Sumayyaa filachuu dandeesse? Maaliif jedhee ijoollee baay'een dhugaa Rabbiin isiniin jedha tiktookii irratti koomentii tiktookii jalaa dubbisaan ture. Akkamumatti bakka Roozaanii Sumayyaadhaaf jettee Sa'idoo dhiifti jedhanii baay'ee tokko dubbachaa baay'ee tokko dheekkamaa turan jechuudha. Ijoolleen koomentii jalatti yoo argitaniitu ta'e ijoolleen viidiyoo sana murmurtee murmurtee tiktookii irra geessanii jiru yoo argitaniitu ta'e ijoollee baay'een hin argitu dhugaa Rabbii koomentii achi jalaa jalatti maalumaafitu Sa'idoo diddee Sa'idooni dhiiga keetii lammii keetii sanarraan immoo mucaa biyya keetiiti sanarraan immoo ati goddaamtuudha ati heerumtee baate duraanillee mucaa durbaa tokko qabda durba of seete moo kan maaliitiifitu Sa'idoon durbitti maraattu ati ofii keetii diddedhani ijoolleen Roozaarra dhukkee kaasaa jiru Rooza arrabsaa jiru baay'ee taaranii ammuma kanaan dura si jaallannu amma si jibbuu jalqabne jedhaniini bakka si jibbine sitti aarre baay'ee tokko qalbii Sa'idoo cabsite jedhan ijoollee baay'een dhugumatti mucayyooni qalbii Sa'idoo cabsite dhugaa Rabbiin isinin jedha qalbii Sa'idoo maali qalbii keenyallee cabsite malee dhugaa Rabbii ani koo viidiyoo jalqaba irratti gaafan ilaale isin argitanii jirtu miti viidiyoo jalqaba irratti gaafan ilaalee fi suuraanni post godhee gaafan argu bakka nan gammadee miti dhugaa Rabbiin isin jira baay'ee tokko gammadee natti tolee bakka baga gammaddanii minaan jedhe keessa kootti illee dubbachaa jira dhugaa Rabbiin isin jira. Saniin booda ani mata dureen dubbifne mata dureen maal jedha? Amma dureen dubbisu dhugaa Rabbi mata duree namaan dubbisu ani tan balalii malaale tan balalii malaalee abbachiisuun viidiyoo gadhiisee naan hin naqa malee mata duree namaa gad jedheen dubbisu ijoolleen tokko tokko mata duree ilaaltanii deemtu. Dhugaa Rabbii yaadni namaa kun garaagaraa ani garuu footoon malaaleen fiiga mata duree waan inni jedhe hin agarre ani amma ammaa hin beeku wallaahi hin beeku mata dureen isaa waan inni jedhu hin beeku samma hammaa kana iyyuu jechuudha. Ani fi footoo margeen fiige ni kaama godhate qalabatiitti godhate hin xurumbaa buufe anillee. Dhiifama gaa dhugaa san xurumbaa buufeen kolfaa. Lafti kun nan hafe nan fudheen fiige. Sa'idoonni kaa hidhate Sa'idoon qalabatii godhate fiish kana buufe waasaappii kana keessa fi. Yuutuubii irra seetanii telegiraamiin na hafe moo feesbuukiin na hafe moo tiktookiin na hafe moo waasaappiin na hafe xurumbaa na fuufe. Inni kaa hidhate see dhugaa jechuun qalabatii itti keewwateen see qalabatii itti keewwateen see mucaa gaafan viidiyoo. Kolfinaan kee boo'inaa kee taa'aa dhiisii jedhe namtichi dhugaa Rabbii otuman ilaaluu gammaduu gammaduu. Inni ani abbaatti dhugaa. Wallahi nan boo'ee man. Nan boo'ee dhugaa Rabbii maaliifi nan ilaale calluma dhee itti geessite quba itti geessite itti fuuti itti geessite itti fuuti saniin booddee. Ayyaadha konan du'e dhugaa Rabbii. Amma ani gaafa seenaa harkatti geessite bakka gammadee ani miira keessan jira man. Ani of hin beeku yeroo sana, dhugaa Rabbi, utuu namni yookaan dha'ee na cabseenuma akka achumatti na doodee ta'a malee lafaan qabu, dhugaa Rabbi. Maaliif miira keessa jirti mucayyoo, anillee miira keessa gale, itti keewwate kaa, itti keewwate kaa, itti keewwate kaan jedha jala bu'ee. Ammas maal mucaan lafaa ol kaaste ani barbaadu Sumayyaa irratti gaafa isheen jettu kiwwadheen gaggabe, dhugaa Rabbi. Lafa kana naan zoore, olin ka'e, nan dhaabbadhee, mana kana keessa na deemee, ol fiigi gad fiigi, lafa naqetti viidiyoo waraabe, beektu miti. Keemaa keessan deemeen, keemaa bakka itti abidda qabsiisan achi deemeen viidiyoo waraabe. Wallaahi nan boo'e, nan maraadhe, dhugaa Rabbi, nan boo'e, nan maraadhe. Otuun viidiyoo waraabin mucaa tokkotti hin erge, dhugaa Rabbi. Otuun viidiyoo waraabini boo'ee mucaa tokkotti ergee jechuudha, dhugaa Rabbi. Achuma maal maaltu si boosisa ree? Kun boo'icha maalii qaba? Hin diddee, hin didde kaa, maali boo'icha maalii qaba? Siin maaltu si boosise naan jette. Sagalee si asirra isinii galchuu laata? Dhugaa isheen natti kufalte. Jaartiin mana keessa deema sa'aatii kana rafnee, dhugaa Rabbi. Ani halkan viidiyoo waraabuu malee guyya guyyaa akka olii gajjeeqama waraabaayyuu malee jechuudha. Ijoollee keenya, dhugaa Rabbi, nu qaanfachiiftee. Attamitti Roozaan Sa'idoo dhiistee Sumayyaa filatti? Dhugaa Rabbi, mucayyoon lakkafamtee jirti, waatitti godhame waa'ee la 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 la. Dubartiin hin danda'amtu bar, dubartiin sharriidha bar, dhugaa Rabbi. Dubartiin baay'ee tokko sharriidha. Dhiira wayya, dhiirri gowwaadha, dhiirri miskiina, omaan beeku. Dheengadda amma gaafa dhufte sana Sumayyaan gaafa daxxee waamtee haasofsiiste sana waatti gochuun oolla. Isin maal jettan? Dubartiin danda'amtu, ijoollee keenya, dhugaa Rabbii, dhiira wayya. Anumaan qabee jechuun amma gaafa jaarsi kiyya yoo waliin iyyuu yoon nan fuudha jedhee hunda miti, xiqqoo gubachuun dhiisu, aaruun dhiisu, sanii fi waa goote. Osoo ana ta'ee isin dhiisu, utuu isin ta'ee isin dhiistan, ofiin qabaa laala, waatti goote natti fakkaata malee. Mucayyoon qalabatii maa keewwachuu kaatee dhiiste deemte? Dhugaa Rabbii, qalabatii keechuuf kaatee dhiiste deemte. Sanii fi waatu jira, waatu jira. Nama jaalladhu malee namani, dhugaa Rabbi, keessattumoo dubartiin hin taatu. Bara si'anaa kana bineensa baqachuu wayyaa. Bineensi yoo baqatte bareedaadha. Ilmi namaa baqattee jalaan baatu, waama ta'een si tuqeetu si lakkafaa jechuudha, dhugaa Rabbi. Ilmi namaa baay'ee tokko gadheedha, dhugaa Rabbi. Ana ilma namaa kana amma sodaachuu jalqabe, dhugaa Rabbi, hedduu sodaachuu jalqabe. Ammani duraan baay'ee tokko keessaan namatti haasa'a, sagalee namaa qabaa, waan fedhe namatti haasa'a. Amma nan dhiise, dhugaa. Waan ta'e wayii tokko dhagee miidiyaa kanarra, waama hiriyaan sharrii sharrii walitti yaaddu kana dhagee nan dhiise nama. Maal taate sabboontu? Maal jijjiiramte? Maal ati sabboontu dur sagalee namaa qabda? Maal sabboontu, ati boonuu eegalte naan jetti ijoolleen. Lakki, ilmuma namaarraa fagaachuu fedhe, dhugaa Rabbii. Ilmi namaa bar sharriidha, sirkaa nyaateetu si nyaata bar. Argitani, amma Sumayyaani waatti goote bar. Dheengadda gaafa datte sana waa afaan keessa an shakke ka shakke bar. Oromoon waa shakkime dammaqaame waa ittiin goonee ma mucaa kana. Mucoon gammaddee nama ittiin heeruma baqqaa itti dibbee dhooftee, "Wayyoo, Sayiduutti utuun heerume akkam na gammachiisa, baqqaa Sayidoon kan kooti," jettee nama gammaddee maal jettee nullee miira keessa nu galchite bar. Mucoon gammaddee, dhugaa Rabbii, miira keessa nu galchitee, nullee gammannee fi kanaan dura boo'aa turte, amma boo'aa turte immoo gaddi ishee irraa haqamee bakka gammaddee jennee nuti nama gammadee dibbee dhiituu fi intiniitti ganne allayyaatti gannu naxxee nu kutte mucaan. Dhugaa Rabbii, Saayidoo bichaa seetanii isin allayyaatti gannu naxxee sokkite bar. Nuti Saayidoo fi isee yoo wal fuudhan gammachuu qabna, dhugaa Rabbii. Roozaan baay'ee tokko na aarsite, baay'ee humnaa olitti na aareen, dhugaa Rabbii, humnaa olitti aaree boo'e bar, dhugaa Rabbii. An gaafa na aaru imimmaan qabachuu hin danda'u, nan boo'a. Baay'ee tokko bakka na aarsite, dhugaa Rabbii. Isin hin aarsine, hin aarre? Isin maal jettanii fachaame? Hin aarree, dhugaa Rabbii? Ani bar dhuguma kiyya dubbadha, falaffalee man dubbadha, man dubbii dhoksaan beeku. Hin aarree? An boo'ee baafadhee, isin hin boonyee? Boo'een baafadhe, wallahi. Maa boossaatti naan jetti ijoollee. Maafan hin boo'u? Dhiira boo'e.